ona humtu injirratti maaltu natike burqa eba hal konjumne so isana sake dire ona humtu injirratti maaltu natike burqa eba hal konjumne so isana sake wae kofkati base jirenya natbase jabali salamase دوغوت لبسي باس علانس نمدالو جباتي سونانالو قلت ساكو ميسا مالي فاني
Qorontos isa duraa boqonnaa 12 lakkoofsa 1 kaasnee wajjiniin dubbifan. Yaa obboloota koo waa'ee kennaa garagaraa hafuurri qulqulluun kennu akka hubattan nan barbaada. Isin ammallee saba Waaqayyoo otoo hin ta'in dura karaa irraa kaachifamtanii gara Waaqayyoolii tolfaman warra duudatti akka oofamaa turtan hin beektu. Lakkoofsa 3 akkasumas namni hafuura Waaqayyootiin geggeeffamu Yesuus abaaramaadha jechuu namni tokkollees hafuura qulqulluutiin yoo ta'e malee Yesuus gooftaadha jechuu akka hin dandeenye cimseen isinitti beeksisa. Afur kennaan hafuuraa gosa garagaraatu jira. Hafuurichi garuu tokkichuma. Ergaa garagaraatu jira. Gooftaan ergamaniif garuu tokkichuma. Hojii garagaraatu jira. Waaqayyoonni hojii hundumaa adduma addaan yaada namaa keessa kaa'u garuu tokkicha. Lakkoofsa 7 karaan kennaa hafuuraa adduma addaan nama keessaa mul'atu hundumaaf bu'aa akka ta'uuf kenname. Isa tokkoof ogummaadhaan dubbachuu jedheetu 1 2 3 jedhee haasa'a. Phaawulos yommuu barreessu ergaa Qorontos barreeffame isa duraa boqonnaa 12 lakkoofsa 1 kaastanii yoo ilaaltan waa'ee kennaa hafuura qulqulluu 1 2 3 jedhee taa'ee haasa'eetu humna hafuura qulqulluutiin malee waa'ee Yesuus dubbachuun akka hin danda'amne jabeessee haasa'a. Humni hafuura qulqulluun warri keessa jiru gaafa rafan, gaafa ta'an, gaafa ka'an, gaafa deeman waltajjii argatan hundumatti waa'ee Yesuus dubbachuun isaaniif suusiidha. Garuu waa'ee kennaawwan hafuura qulqulluu kanarratti haasa'a. Bara nuyi amma jiraannu kana keessatti inni tokko ayyaana otoo qabuu dibamaa, inni tokko immoo ayyaanicha otoo hin qabaatiin iyyuu dibama. Irran deebi'a. Namoota tokko dibaticha otoo hin qabatin yookiin faarfataa otoo hin ta'in faarfataa kan jedhaman, raajii otoo hin ta'in raajii kan jedhaman, ergamaa otoo hin ta'in ergamaa kan jedhan, luba otoo hin ta'in luba kan jedhaman, namoonni kennaa isaanii malee yeroo isaan dhaabatan addunyaaf waldaan kiristaanaa ammaa burjaajii amaa keessa akka jirtu amantoonni ammaa kennaa nama harka jiruu fi kennaa isa bira jiru adda baafachuun rakkina guddaadha. Kana jechuun abalu kennaa akkasii qabaa jedhee irraa hirmaachuuf hin sodaata. Ofiisaa keessatti waan jirus arguu hin dandeenye. Kan biraan immoo wantoonni akka rakkinaatti bara kana keessa ta'an keessaa wanta Waaqayyo godhuu fi wanta qorichi yookiin humni xonqolaa godhu adda baasuu wallaaluudhaan kan Waaqayyo godhu qoricha godhe kan Waaqayyo dubbatu xonqaayitu dubbate yeroo jedhanii haasaan dhagaa jirra. Qorontos keessatti wanti ta'e tokko otoo raajiin ta'in ani raajiidha warra ofiin jedhantu ka'e nan argaa jedhan hundumtu akkuma bara keenya. Qorontos keessa anis nan argaa warra jedhu baay'ate. Lakki jedhee Phaawulos nama hunda miti kennaan nama adda addaa jedhe. Warri kaan immoo warra ayyaana sirrii qaban heewutu sii kenne ayyaana akkasiin qabdu jedhanii. Kun waldooti ammaa keessa jira. Nama ayyaana qabu dibata akkasii qabu sirra hin jiru. Maal argite ammaati? Sittuu mul'an kan jedhan immoo jiru. Kunis sirrii miti jedhe Phaawulos. Qorontositti kan inni kaa'e. Arras waldootiin jiru kana keessa kanatu jira. Kanaaf hafuurri qulqulluun kennaa garagaraa kenna. Waldaa Qorontosiin keessatti rakkoon tokko rakkoo otoo hin dibamin otoo muudamin ofii of muudan ani raajiidha, ani maaliidha, ani tinaadha ofiin jedhantu baay'ate. Kan biraan toorri waldaa Qorontos keessatti gadhiise tajaajila hafuuraa qulqulluu keessaa waa'ee afaan haaraati. Afaan haaraadhaan ishiin isin haasofti inni isin haasaa. Juwwaa juwwee ta'e waldaan keessa juwwaa juwwaa ta'e golli isaanii. Kanaaf Phaawulos akkas jedhe taragaaggaa gaafa dubbattanii akkamitti jennaan yoo tokko dubbatu tokko hiikuu jedhe. Tokko kennaa dubbachuu qabaa jedhe. Tokko immoo hiikuu qaba jedhe. Phaawulos wantoota akkasii kana taasa. Kun rakkinni kun arras waldooti amma jiran keessaa dhufee muudateera. Dhufee galeera. Kennaa hafuura qulqulluu gaarii goonee beekutu nurra jira. Phaawulos ergii kana waa'ee hafuuraa kana haasa'ee booddee hafuura qulqulluudhaan malee Yesuus gooftaadha jechuu hin dandeessanii jedhe. Phaawulos jecha kana fayyadamu bara Isxifaanos fa'aadha. Bara Isxifaanos fa'a jechuun baratti Yesuus gooftaadha yoo jettee zayitii daffaan as jira, leenci as jira, achitti darbatamtaadha. Yeroo sana baranni bara nagaadha. Bara sana garuu zayitii daffaa jira. Filannoon ati qabdu tokko yookaan Yesuus abaaramaadha jettee zayitii daffaa ooluu yookaan na nyaatu jettee Yesuus gooftaadha jettee darbachuu. Kan ammoo jechuu kan danda'an suufiidhaan miti, meejer profeetiidhaan miti, paasteriidhaan miti, makiinaa gaarii qabaachuudhaan miti. Hafuurri qulqulluun keessa kee yoo jiraate Yesuus hin lallabdaa. Kan rakkina si sodaachisu, kan maaloo si sodaachisu, kan haala si sodaachisu, haala gararraa kan si noofu hafuurri qulqulluun maqaa Yesuus jireenya kee tolaa galu.
jireenya kee tolaa galu. Akkas jedhe filannoon kee tokko as zayitii daffaa jira. Asii immoo hooluu dandeesse. Yoo Yesuus gooftara jette mootota dura dhaabbatte zayitii daffaatti darbatamta. Lekki Yesuus abaaramaadha jette immoo hin oolta. Kamsi wayyaa bara jedhan keessatti namoonni gurguddoon kanneen akka Yohaannis namoonni jajjabaan ciccimaan warri zayitii daffaa bu'aa warri lafarra harkifaman kanneen akka Isxifaanos fa'aa dhagaadhaan kan qaxaqaxaman akkas jedhan nuyi zayitii daffaan sodaan arrayyuu Yesuus gooftaadha jedhan. Gooftummaa Yesuus kan lallaban warra buddeen nyaatanii garaa buufatan miti. Gooftummaa Yesuus kan lallaban warra baankii torbarraa miliyoona gashan miti. Gooftummaa Yesuus kan lallaban warra carraan biyya alaatti ba'e miti. Gooftummaa Yesuus kan lallaban warra hafuurri qulqulluun jireenya isaanii galeedha. Hafuurri qulqulluun jireenya kee galu. Warri hafuurri qulqulluun keessa isaanii gale waa'ee Yesuus haasa'u. Waa'ee Yesuus dubbatu. Waa'ee Yesuus dubbachuun isaaniif suusiidha. Warri hafuurri qulqulluun keessa hin jirre immoo karabaataaf suufii lafaan gaanii waa'ee zinnaa isaanii haasa'uudha. Ulfinni Waaqayyoo kan itti irratti namoota baay'eetu jira. Warri durii garuu zayitii daffaa keessa dhaabatanii Yesuusin otoo lallabanuu diinonni isaanii warri zayitii keessa buusan inni zayitii keessa dhaabatu harrayyuu jireenya lallabaa itti siqanii jennaan ooyi zayitichaa jaratti ofitti labgodhe inni zayitii daffaa keessa dhaabatu garuu ammayyuu bocorroqa jira Yesuus. Olkaas harka kee lama Waaqa akkasumaan jedha. Amantoota haala mo'atan, amantoota soba mo'atan, amantoota rakkina mo'atan akkanaan jedhe Waaqayyo har'a qalabatii haaraan itti kaadanaan jedhe. Namna mana dafee iyyee ameena jedhu. Silxaana xiqqoo ilaalee kan jireenya kaleessaa hafuurri qulqulluun keessa isaatti hojjetu hirrisee meeqatu jira. Qabaattus dhabdus simmoo'in. Gadi buutu ol kaatu simmoo'in hin jedhe. Har'ayyuu Yesuus gooftaadha. Gosa saddeet irratti maal jedhaa? Kennaan hafuuraa gosa garagaraatu jira. Hafuurichi garuu tokkichuma. Isaan keessaa tokko ogummaadhaan dubbachuun kennaadha. Dubbii isa Waaqa miin, dubbii isa waldaa miin, dubbii isa nama miin, dubbii isa ofin miin, dubbii ogummaa dubbachuu. Haasaan nama gowwaa fi haasaan nama ogeessaa garaagarummaa guddaa qaba. Ogummaadhaan dubbachuu Waaqayyotu namaaf kenna. Kenna akkasii kun qabaachuun isiniif gaariidha. Lammaffaa beekumsaan barsiisuudha. Kennaa hafuura qulqulluutiidha. Warreen kaan warra beekumsa kana barsiisuudhaan dibaman muudamanidha. Sadaffaa kennaa amantiiti. Jechi amantii jedhu hiika baay'ee jira. Amantiin inni tokko isa Kiristoos gooftummaa ta'uu isaatti amannuudha. Kun hundumaaf dirqama isaati. Namni du'ee du'aa ka'uu Yesuusitti namanne inni lubbuu haaraadha. Ammayyuu amanuun nurra jira. Kun amantii tokko. Inni kennaa amantii jedhu kun garuumaa inni amantiidhaan namoonni dibaman muudaman kiisii keessa oomtuun jiru. Garuu amantiidhaan akkas jedhu. Amma hin jiraata birrii hin jedhu amantiidha kun. Taa jedhanii amanuudha. Amantiidhaan kenna amantii warri qaban wanta dubbatame hin amanu bakka lafa onaatti hin amanu amma saati kana aduu garmalee ba'aa jira. Garuu namni amantii hirrooba ammayidha. Hin amane bakka. Kun amantii mul'ata sin argine. Abjuu sin argine. Fakkeenya kenna amantiitti fayyadame keessaa macaafa qulqulluu keessaa mee Eeliyaasiin akkuma keenya dadhabaa tureedha mitiidha. Nama tureedha. Garuu amantiidhaan samaayima hin cufeedha. Hin baneedha. Samaayidhaan cufame gaafa jedhu waaqarraa dhaga'ee miti. Macaafni akkas jedhaare waaqarraa dhaga'ee miti. Abe Eeliyaas na kadhadhu amma samaayin cufa Waaqayyo hin jenneen. Eeliyaas amma na kadhadhu samaayin banan jenne. Eeliyaas kan inni beeku Waaqni Eeliyaas duukaa jiru onaatti bokkaa akka roobsu hin beeka. Waaqni Eeliyaas duukaa jiru lafa dhoqqee kana awwaara gochuu akka danda'u hin beeka. Waaqni Eeliyaas wajjin jiru abidda erguu akka danda'u hin beeka. Waaqni Eeliyaas wajjin jiru galaana addaan kutuu akka danda'u hin beeka. Eeliyaas amantii kanatti fayyadameera. Takkaa Waaqayyoo nan cufaa jedhii min jenne nan banaa jedhii min jenne. Eeliyaas akkas jedhe ergisin Waaqa dhugaarratti kaatanii jedhe nan cufa samaayii kana. Acufamu samaayiin kun jedhee amantiidhumaan cufe. Amantiidhaan maaliidhaan? Amantiidhaan cufe. Gaafa banuudhaaf jedhus
amantiidhaan akka inni banamu ajaje. Haa ta'u malee Eeliyaas bokkaan akka roobu gaafa kana hajaju amantii isaa iddoodhaa yoo kaachuudhaa baatan kadhannaa isaatti fufe. Naa'oon sa'aatiin gadi ba'ee ilaalimee dhufaa jira jedhe. Waaqayyo amma nan roobsa hin jenne bara. Nan roobsa jedhi dubbadhu kun raajiidha. Raajiidha kun waa'ee raajummaa isinitti haasaa. Raajummaadha. Isa amantoonni ittiin burjaajjaanii isinitti hima. Fakkeenyaaf amma dhukkubsataadha namni yeroo kadhatu dhukkubsata akka barbaade yoo dhufe fayyi oo jettu amantiidhaan fayyee ka'a. Kun isa amantiidhaan kadhatte. Fayyuu dhiisuu danda'a. Kun isa amantiidhaan kadhattu. Waaqayyo si fayyiseera siin jedha jechuun garuu itti dubbataan eenyu? Kennaa amantiitiin Eeliyaas samaayii cufee bade. Eeliyaas waan isa cufeeffate hin cuftu. Kennaan nama ammas maayin addaan. Arfaffaa irratti kan caafame dhukkubsataa fayyisuu jedha. Kunis kennaadha. Abbootti barbaade dhukkubsataadha kadhatee dhukkubsataan fayyisu. Kennaa dhukkubsataa fayyisuu kan qaban mataasaa kan danda'e namoonni akkasii jiru. Miila wal hin qixxaanne wal qixxeessu. Iyyaa ameen jedha. Kan manni yaalaa kaansarii dadhabe keessa diddigsanii baasu. Kun kennaa fayyisuuti. Harka kee kanarratti dibata kana kaa'eera. Namni mana dafee iyyaa ameen jedhu. Maqaa Yesuusiin dibati kun jireenya kee argatu. Kennaa dhukkubsataa fayyisuu warri qaban jiruudha. Shanaffaa dinqii hojjechuu kun kennaadha. Dinqii jechuun wanta ta'ee hin beekne, wanta namni argee hin beekne gochuudha. Macaafa qulqulluu keessaa kan dinqiin hojjete keessa tokko Yesuusi. Maal godhe? Bishaan qulqulluu daadhiitti jijjiire. Gaafa qammasanii nyaatan ajab jedhan. Dinqiin biraa Yesuus hojjete maal? Afaan qurxummii jala birrii fuudhe. Inni jaaffaan kun maal jedhaa? Raajii dubbachuun kennaadha jedha. Biraa kennaan biraa jiru hafuurota gargar baasanii beekuun kennaadha. Afaan haaraa dubbachuun kennaadha. Afaan haaraa hiikuun kennaadha. Sagalan dubbadhe. Kurnaffaa inni dhumaa kennaan biraa qabeenya ofii kennuudha. Tsaggaa. Macaafni qulqulluun maal jedhaa? Namni kennaa namaa kennuu qabu. Kennaadhaan dibata kennuu qabu. Kennaa nama gargaaruu qabu. Ittuma fufee garaa guutuu maalaa ta'uudha? Ha kennuudha. Ilaala maal jedhe? Kuma 70 irratti hojjisiiftan. Zarii isaanii xaraguudhaaf jettee sinitti dhufe qalbii Waaqaa. Amma miila kana gadhiisi. Fayyaa ishee gadhiisi. Si abbaa ishees gadhiisi. Zarii isaanii gadhiisi. Si'a sadii caraan keessa torbeedhaan itti haaromsitu. Kuma 52. Itti geggeeddartu. Kanuma 600 rukuchiiftan. Akka ishiin maal taatuuf? Akka ishiin hin milkoof. Kan biraa. Arramee! Akka ati eebbifamne inni barbaadu sun abiddaan nyaatamaatti garuu eebbifamtee baate. Maatii isaanii irratti maal gootaniittu? Maatiin hin milkaa'ne ishii. Dhukkuba hoo maalirra goote? Eebba saamte. Qoy dhukkuba hoo maal keessa goote? Haadha ishii keessa dhukkuba kalee gootan. Waa baay'een kaa'e. Keessan keenya garuu akka raammotan keessa taa'ee boqosu. Akka rammootti keessa teessee boqossitu. Akka bofaatti garaa keessa boqossitu. Ulfa fakkeessitu lafa kaastanii. Maqaa Yesuus Kiristoos. Digimti yeroo dheeraa kan itti haaromsite har'a jalqabee dhiiga ishee dhiiga Yesuusitti godheera. Foon ishee foon Yesuusitti godheera. Maqaan ishee irraa jalqabee abidda sitti ta'a. Humna dhiiga Yesuus isa jajeera. Si afur caraan lafa dha'e keessa sokke tokko lama sadii. Lama sadii የመጨረሻው yes duraan dhufee maqaan koo badhaatu dabalaadha. Waaqayyo wanti inni lafa kanatti naa godhe marfee dhaqee tananii dhibeen kee
giffiitiidha hin dhageenye jedhanii kana duras deemee kiniiniidhuma fudhadheen ittiin hin fayyine lammataa immoo hoggaan deebi'ee dhaqu ba'aa tokkicha kiniinii asittiin dhufee gadi naqee kana yaa Waaqayyo maal godhee tanan fixeetu ittiin fayya ati ijji kee naa laalu malee jedhee tanan fidee asirratti gadi naqee harkaan gata maqaa Yesuusi harkaan gata humna dhiiga hoolichaan harkaan gata humna dhiiga hoolichaan harkaan gata fay amma jalqabee humna dhiiga hoolichaan aangoo dhukkubaa damgiffiitii coggaarraa dileetii sin keessa godheera fayyaa bara baraan sinitti hin deebiin si hiikeera. Akalaatiin koo na gubataa danda'eeti lirran ciisu biddeena nyaadhu qomni koo walitti na gogee qonqonna cuqqaallamee waanan godhu na wallaalee wonqeetti taa'e biddan mataa korra boba'a karri koo jagni koos waan hundaanuu nagaa hin qabu lukti na ta'e hoggaan kiniini asirratti naqu jilbi lamaa walitti na gogee kanatti ol ba'uun dadhabee jabaadhu baynaan jedhanii kiniini koo asirratti naqee tanan ergasiidhaa koo hiikee rafees nan bulee daa'ima koo biratti mucaa koo tazziraa kana duras mucaan koo dhufeeti baay'ee rakkateen xaaraa ni jaarratee murachuu dadhabee hin xaaraa bakka meeqa boolla meeqa harka kaa heebba dhabee asitti raajiin tabsaa'ee harkaan isa qabate ergasii boqonnaa guddaa argate anis kunoo nan fayyee naa galateeffadha. Galateeffadhaa fi harka keessa walitti buusaatii Yesuusiin. Kiyya inni na boba'u inni na hidhame asii olee na gubaa danda'een ciisuu sammuu koorra na boba'a kunoo asirratti ana lamii argadhee Waaqayyo naa galateeffadha. Galateeffadhaa fi harka keessa walitti buusaa ililleedhaan Yesuusiin. Amma erga gaafa sinii kadhatamee nagaa keessanii. Ergasii biddeena koos nyaadhee tanan utaalee burraaqee tanan lukti koos hundubtuu mataan koonni narraa nagaarii ta dibbee qorqorroo rukutu sunis fayyee tanan alamii argee kunoo fayyee. Haleluuyaa. Isa nama fayyisu Yesuusiif ammayyuu illee keessanitti dabalaa. Ani maqaan koo Haannaa Baqqalaan jedhama. Kanan jiraadhu asuma keellaadha. Lafa kanatti wanti naaf ta'e wanta baay'ee na dhukkuba ture garaacha na dhukkuba ture baay'ee na dhukkuba yeroon jedhus akka salphaatti miti kan naan dhukkubu iddoo hojiitti hojii hojjechuu hin danda'u adeemuu hin danda'u utaaluu hin danda'u daddafee deemuu hin danda'u baqa garmalee mana dhukkuba isaa akka salphaatti miti lafa kanatti garuu yeroon dhufee baqa utaaluu hin danda'u ture baay'ee na dhukkuba taa'uu dadhabee tan cinqamaa ture. Gaafa intalli tokko dhufte asitti dhugaa baate kan koo torbee har'aadha jedhee tan dhufeetti anis torbee har'aa dhufeen dhugaa ba'aan jedheeni lafa kanatti nan dhufee warra dhukkubsatan koottaa jennaanii dhufe garaacha kuna dhukkuba baay'ee na dhukkuba garaacha na bohokkeera. Amoos kadhadhee fayyitaa? Bokoo kaadha? Bokoo kaadha. Kaansaritti sitti jijjiirama madaadhaa naan jedhee koo. Irra kaawwadhu maali joo? Garaacha kaansariitti geeddaramuuf jedhu Yesuusoo fayyaa uume. Dileetii haa godhu gooftaan yaa abbaa kootu birmadhuuf keessaa dileetiin haa godhu. Lafaan ga'i yaa Waaqayyo sin kadhadhaa micoon kun dhukkuba kaansarii coggaarratti geeddaramu kana coggaarraa kaansariitti geeddaramu kana fuutee akka hin kaane si kadhadheera. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin of keessaa dhabuudhaan fayyitee bilisa baatee akka dhuftu si ajjeera. Fayyi! bara bara sittin deebiin maqaa Yesuusiin. Beetaniin naa kadhatanii asiin koo baay'ee dhiita'ee garmalee kun bakka garmalee akkas dhiita'ee jira madaadha kun hin gootu qabuu hin danda'u mana yaalaa keessaan hojjedhaanii achuma bakka buufata fayyaa keessaan hojjedhaa mana yaalaa yeroo deemu garaacha dhukkubbiin garaacha kee madaadha jedhee madaan kee kun immoo kaansariitti jijjiirama. Baakteeriyaadha naan fakkeenyatti dhukkubbiin kee mootu ani inni agarsiisu akka baakteeriyaatidha garuu baakteeriyaa yeroo laaboraatoorii ilaalamu poozitiivii miti negatiividha garuu ammaaracaati qabdu qoricha kana liqimsiitu qoricha kana erga liqimsiteeti immoo bakka ammaaracana rifeerii siifan godha malee bakka kanaa achitti ofii kee of eeggattee malee kaansaritti sitti jijjiirama naan jedhee guyyaatti faree 8 kan liqimfamu qoricha inataa sadii naaf kenni ji'a tokkoo fi Nah, bakka baay'een dadhabe qorchee sana gaafa liqimsuuti immoo qonna deebisaa gara kennanan taa'uu hin nyaadhu hin dhugu
qoricha sana danda'ee liqimsuu miti nyaata afaan tokko bishaan illee dhuguu hin danda'u shaayii dhuguu hin danda'u buna dhuguu hin danda'u garuu lafa kanatti immoo afaan dhufee naaf kadhatamu gaafa sanaa kaasee qoricha sana liqimsiina nafee naa kadhatamee sitti madaan koo sunis na dhiisee akka garaa koon utaaluu jalqabee akka garaa koon deemuu hojii soliif gadeedhee hojjechuun jalqabee waaqayyoon naa galateeffadha. Harka keessa walitti buusaa gooftaa galateeffadhaa fi haleluuyaa ililleedhaan itti dabalaa galateeffadhaa. Erga torban har'aatii garaachi kee inni madaa ta'e inni dhiitee tokko hin jiru. Hin jiru akka salphaatti miti san akkana salphisee haasa'u miti kan na dhukkubu sarviisii keessatti yeroon hojii deemu danda'ee daqiiqaa 10 dhaabadhee nan baay'ee na dhukkubaa ofan laala namoonni gaafa na ilaalan fuulli kokkee waan dhukkubsattuun bar fakkaattu naan jedhu garuu anatu keessa koo beeka shaayii gara ji'a 3 dhugeen beeku buna cirasaan dhugu gara dhukkubiin garaacha kan na ture waggaa 10 irra ture garuu madaan kun ergatti kaansariin sitti jijjiirama naan jedhe ji'a muraasaatii asidha qoricha liqimsuu hin danda'u marfee mana kootiin dhibu qorichi mana kootiin dhibu amma garuu erga torbee har'aati an barbaade nan hojjedhaa firfirii nyaadhaan hin beekne hojjedhee nan nyaadhee shaayii nan dhugee buna nan dhugee waan galateeffadhaa harka keessa walitti buusaa ililleedhaan gooftaa kanaaf isa hundumaa danda'u. Haleluuyaa. Ni ilaalina fayyisuu waaqayyo akkanatti gaafa dubbadhu waa salphaa ta'uu danda'a salphisee dubbachuu danda'a garuu haalan keessa jiru bultanii buluu jireenya ani jiraadhu salphaa miti baay'ee natti ulfaatee ture bakka gaafa dhumarratti doktariin wanti na kutachiisu garuu lafa kanatti nan dhufee lafa kanatti nan fayyee waaqayyoon naa galateeffadha. Galateeffadhaa fi ilillee keessaniin isa nama hiiku Yesuus haleluuyaa. Inni lammaffaa immoo waaqayyo olmaanni mana kootti naaf oolee. Ji'a 8ffaa keessa gaafa 15 abbaa manaa koo iddoo hojiidhaatti keemikaala siriindariin dho'ee keemikaala faalamaatu dho'ee isa ukkaamsee baay'ee garmalee isa dhukkubee tiyoo xabiibitti kuniin sarjariin taa'adhamee bakka kan du'ee hafee isaanis waaqayyoon naa galateeffadhaa lafa kanatti dhugaa nan ba'a jedhee tureen dhufee na hafee amma immoo waaqayyoon naa galateeffadhaa oolchuu waaqayyoon naa galateeffadhaa fi ilillee keessanii sana nama oolchuu waaqayyoodhaan. Kan turfii abdiisaan jedhama. Waaqayyo lafa kanatti na godhe kulaalittiin dhibama baay'ee garmalee na dhukkuba danda'een taa'uu danda'een ciisuu na gubaa baay'ee na gubaa irra na gubaa asiin gaaf tokko ji'a har'aati natti fakkaate asitti as ba'ee tanani maal taate naan jedhe raajii tabsaa'in achi kulaalittii kiyya na dhukkubaan jedheen achi maqaa Yesuusiin fayyadheetuma akkasumatti naa tuqee Irichuma bakka inni na keessa dhaqee garuu na garre. Galateeffadhaa fi harka keessa walitti buusaati haleluuyaa. Dhibee sanirraa nan fayyee isa kanaaf waaqayyoon caa godhaatii naaf galateeffadhaa. Ilillee keessanii galateeffadhaa fi waaqayyoodhaan. Dirree onaa humtuu hin jirretti maaltu natti gahe. Burka eba hal konjum so isana sake Dire ona humtu injirrete maltu natige Burka eba hal konjum so isana sake Wae kof gatibase Jirenya natibase Jabali sadamase Dugot lapsibase Alanis namadalu Dubbate sonanalu Gilata sangu mesa malifani